States Anthony Blinken kamisaarraa durataa gamtaa Afrikaa Musaa Faakii Mohaammed waliin Finfinnee keessatti mari'atanii jiran. United States Afrikaa wal qabatte badhaateef nagaa qabdu ijaaruuf ajandaa gamtaa Afrikaa kan bara 2063 dhugoomsuuf akkamitti gargaaruu akka dandeessu ni dubbanna. Akkasumas United States waa'een daldalaa walaba ardii Afrikaa innaa ka'u galma gamtaa Afrikaa kan walitti dhufeenya dinagdee naannoo attamiin haala wayyaa'aadhaan deeggaruu akka dandeessu tuquudhaan ministirichi marii sana dura dubbatanii jiran. Akka durataan komishinii gamtaa Afrikaa jedhanitti marii har'aa irratti dhimmoota hojiirra oolchuu adeemsa nagaa Itoophiyaa waliin wal qabatan kan haammate ta'uun ibsameera. Durataan kun Twitter isaanii irratti akka barreessanitti raawwii waliigaltee diinummaaf wal barbaaduu dhaabuuf dhimmoota naannoo biroo fedhii waloo qaban irratti adeemsa jiru ilaalchisee yaada wal jijjiiraniiru. Marii Finfinneetti geggeessameen booda Blinken daawwannaa guyyoota 4 Afrikaatti geggeessan isa lammataaf gara Niijeritti qajeelaniiru. Ministirichi Blinken muummicha ministeeraa Abiy Ahmed waliin kaleessa dhimmoota adda addaa irratti mari'atanii jiran. Dubbiimaan ministirii dhimma alaa United States Ned Price ministirichi Blinkeniif muummicha ministeeraa Abiy gidduutti mariin geggeessame michummaa gaarii United States fi Itoophiyaa gidduu jiru mirkaneeffamuusaa bakka bu'a jedhan. Jiraattonni magaalaa Finfinnee daawwannaan ministirichaa hariiroo biyyoota lamaanii kan haaromsu akkasumas deeggarsaaf gargaarsa maallaqaarra ugura kaa'amee ture kan kaasu ta'uusaa abdii qaban ibsaniiru. Daawwannaa Blinkenitti aansee Itoophiyaan agwaadhaaf carraan kenname bakka takka deebi'ullee abdii qaban ibsanii jiran. Itoophiyaan agwaatti deebi'uuf fedhii isheen qabdu dhugumatti ni qooddanna jechuudhaan Blinken kaleessatuu ta'uudhuuf ibsa kennanii jiru. Innaa Itoophiyaan waliigaltee nageenyaa sana hojiitti hiikuuf itti fuftee jirtutti martinuu kallattii sirriirra deemaa jira jedhan Blinken. Roobii kaleessaa Blinken akka jedhanitti Itoophiyaan hariiroo isheen United States waliin qabdu fooyyessuuf waliigaltee nagaa naannoo Tigraay waliin irra ga'ame hojiitti hiikuu ilaalchisee fooyya'ina argamsiisuu qabdi. Walitti bu'iinsa naannoo Tigraay waggoota 2 turetti aansuudhaan Itoophiyaan yeroo ammaa raawwatamaa akka jiru dhiittaa mirga namaa hamaan jiraachuu dhiisuusaa mirkaneessuudhaan mara kan haammachiiseef adeemsa ce'umsaa amanamaa ta'e hundeessuu qabdi jedhan jechuudhaan Iskindar Fireef Kennedy Abaate gabaasaniiru. Godina Guraagee keessatti namoonni gaaffii naannoo kaasanii hidhamuu isaanii ibsanii jiru. Akka jiraattonni kun jedhanitti hidhaan isaanii irratti raawwate seeraan ala. Poolisiin immoo namoonni kun kan hidhamanii okkora kaasuudhaaf yemmuu yaalaa jiranidha jedha. Gabaasa kanas tujube. Jiraattonni naannoo kibba Itoophiyaa godina Guraagee akka jedhanitti namoonni dhuunfaa 60 ol ta'an kanneen gaaffii mootummaa naannoo hundeessuu deeggaran jedhaman seeraan ala hidhamanii jiru. Namoota hidhaman keessaa kaan isaanii miseensota mana maree naannoof godinaa himannaarraa bilisa ta'uu isaanii VOA'f ibsaniiru. Miseensonni paartii mormituu paartii haqaa hawaasummaa Itoophiyaas namoota hidhaman keessaa tokko ta'uu paartichi beeksiseera. Komishinarri poolisii naannichaa Alamaayyoo Maammoo garuu namoonni dhuunfaa kun godina Guraageetti jeeqamsa kakaasuudhaaf shira xaxan jedhamanii kashakkaman ta'uu VOA'tti himaniiru jedha Yoonaataan Zabdiyoos Hawaasaarraa. Paartiin siyaasaa haaraan Tinsaa'ee Sabaa Indartaa jedhamu hundeeffamuu isaa guyyaa kaleessaa ibsee jira. Paartichi ibsa Finfinnee keessatti kenneen boordiin filannoo biyyaalessaa beekumsa amma tokko laachuusaa fi ibsee jira. Paartiin kun itti fufuudhaanis olaantummaa adda bilisummaa uummata Tigraay akka falmu dubbatee jira. Hanqina haqaa fi bulchiinsa gaarii Tigraay keessa jiru akka falmu kan ibse paartichi mootummaan federaalaa hojjettoota mootummaa naannoo Tigraay warreen ji'oottan 20 oli kaffaltii malee jiraatanii fi akka kaffaltiin isaanii gadhiifamu akka barumsii fi geejjibni lafaa jalqabamu gaafachuu isaa Gabra Mikaa'el Gabramadiin gabaasee jira. Immoo gara oduu biraatti ceenu mootummaan Soomaaliyaa warreen miseensota garee Al-Shabaabii dooktarotaa fi loltoota fakkaachuudhaan balaa namarratti geessisanii namoota ajjeesan irratti du'a murteessuu isaa gabaasee jira. Oduu kanas akka taanutti bal'inaan isinii dhiyeessina. Manni murtii waraanaa Soomaaliyaa hidhattoonni Al-Shabaab dooktoraaf aangoota waraanaa fakkaatanii dhukaasa raawwatan kanneen ittiin jedhe 3 akka ajjeefaman ajajee jira. Ahmad Mohammad Soomaaliyaa Maqdishoo irraa akka gabaasetti manni murtii oliyyannoo waraanaa Maqdishootti argamu namoota 3 hidhattoota Al-Shabaab jedhaman kanneen of jijjiiranii haala lubbuu namaa galaafatu magaalattii keessatti raawwatan irratti adaba du'aa roobii kaleessaa akka raawwatamu ajajeera. Manni murtichaa akka jedhetti ga'eessi umurii waggaa 38 Muhammad Abdinuur Jiiroo maqaa sobaa fayyadamuu dabalatee Dr. Faanaa jechuun akka waan ogeessa fayyummaa sammuu ta'etti of ibse.
Aangawoonni akka jedhanitti bara 2021 manneen nyaataa Maqdishoo keessatti argaman lamarratti boombii darbachuudhaan lubbuu namoota 20 galaafate. Manni murtichaatti dabaluun jiroon yoom akka ta'e ibsuu baatus haleellaa istaadiyoomii kubbaa miilaa dugdee magaalaa Maqdishootti raawwatameen namoota 2 ajjeese ji'a guraandhalaa keessa immoo boombii of wareegaa loltuu tokko ajjeeseef gargaarsa kennee jira. Ittaanaa abbaa alangaa mana murtii waraanaa akka ta'an Muummiin Huseen Abdallaa akka jedhanitti manni murtichaa Mohammad Abdinuur Jiroo kan Dr. Faanaa jedhee of waame Mohammad Abdullee Abookoo kan Bimaaloo jechuun beekamuuf Shariif Mohammad Bargaadlee Ayaanlee kan maqaa Jeegoo jedhamuun beekamu irratti adaba du'aa muree jira. Kan umriin waggaa 36 Bimaaloon ajajaa waraanaa of fakkeessuudhaan bara 2019 keessa mana nyaataa Maqdishoo keessaa tokko haleeluudhaan namoota 11 galaafate. Manni murtichaa akka jedhetti Bimaaloon waggaa tokko dura finxaaleeyyii Alshabaabiin buufata xayyaara Maqdishoo irratti haleellaa raawwatame gargaaruudhaan loltuu tokko ajjeesee jira. Kan umriin waggaa 53 Ayaanleen waraana Somaaliyaa keessaa ajajaa waraanaa ta'uun tajaajilaa turuun ibsamus waraanni garuu ni haale. Manni murtichaa akka jedhetti Ayaanleen baatii guraandhalaa keessa galma gabaa Maqdishoo boombiidhaan haleelee namoonni 16 yoo du'an kanneen biroon 38 immoo madaa'aniiru. Biyyi Maalaawii obomboleettii ishee mudateen gargaarsa addunyaa gaafachaa jirti. Qibxata darbee obomboleettiin Fireed jedhamu biyyattii rukutee yoo xinnaate lubbuu namootanii 225 galaafachuun isaa gabaasamee jira. Gabaasni kunis ittaanee dhiyaata bal'inaan. Pireezidaantiin Maalaawii qibxata darbe erga obomboleettiin Fireedii jedhamu biyyattii kibba bahaa Afrikaa kana rukutee lafti fottoquudhaan kanneen dhibbaan lakkaa'aman galaafatee booda balaa biyyoolessaa dhaqqabe furuuf deeggarsa addunyaaf iyyataniiru. Obomboleettiin kun dhuma torban 3 yeroo hin guunne keessatti yeroo lammataaf gara andaara galaana Afrikaatti deebi'ee du'uuf manca'uu qabeenyaa dhaqqabsiise yoo ta'u Maalaawii garuu yeroo jalqabaaf mudate. Pireezidaant Laazaar Chaakaweeraa gadda biyyoolessaa 2 labsuudhaan sadarkaan gaaga'ama asitti nu mudachaa jiru qabeenya nu harka jiru caalaa guddaadha jedhan. Mootummaan lammiilee Maalaawii 10,000 lakkaa'aman kanneen obomboleettii kanaan miidhaman gargaaruuf kwaachaa biliyoona 1.6 yookaan doolaara miliyoona 1.5 gumaachuuf waadaa galeera. Aangawoonni akka jedhanitti biyyattii keessaa yoo xiqqaate namoonni 225 yoo du'an kanneen biroon 100 lakkaa'aman immoo madaa'aniiru. Obomboleettiin Fireedii jedhamu biyyattiif gara biyya hollaa Moozaambiikitti ce'ee lolaaf lafti fottoqee biyyoota lamaan irraa namoota 290tti kan hedaman yoo du'an kutaa kibba Maalaawii keessuma magaalaa daldalaa ijoo Bilaantaayiriif naannoo isheetti gareen baraarsaa namoota lubbuun hafan barbaaduuf yaalii gochaa jiran. Ministeerri ittisaa Yuunaayitid Isteetsi Looyid Oosten erga Raashaan diroonii Yuunaayitid Isteetsi galaana gurraacha keessatti kuffistee booda hanga seerri addunyaa eeyyamutti Yuunaayitid Isteetsi balali'uu ishee itti fufti jedhaniiru. Oduu kanaafis tujube. Waraanni Yuunaayitid Isteetsi viidiyoo kamisa har'aa ka waraanni Raashaa ka diroonii hordofii Yuunaayitid Isteetsi jidduu seenuudhaan kibxata darbe galaana gurraacha irratti kuffifamee gadhiisee jira. Xayyaarri Raashaa Su-27 utuu boba'aa gannaqu yeroo diroonii Yuunaayitid Isteetsi MQ-9 duubaan dhiyaate gubbaarra utuu darbuu agarsiisa viidiyoon kun. Su-27 lammaffaan haala wal fakkaatuun kan itti dhiyaate yoo ta'u yeroo diroonitti bira ga'u waraanni Yuunaayitid Isteetsi xayyaarra waraana Raashaa diroonii kana waliin walitti bu'ee ennaa jedhutti waraabbiin viidiyoo adda cite. Waraabbiin viidiyoo inni dhumaa akka mul'isutti waraabbiin sun itti fufee balaan balleen diroonitti dabuu ishee mul'ise. Viidiyoon kun kan gadhiifame ministirii ittisaa Yuunaayitid Isteetsi Looyid Oosten gita isaanii Raashaa waliin waa'ee walquunnamtii kanaa erga dubbatanii guyyaa tokko booda. Ameerikaan balali'uuf bakka seerri sadarkaa addunyaa hayyamu hundatti socho'uu itti fufti. Xiyyaarota waraana ishee haala nageenya qabuuf oguma qabuun hojjechuun dirqama Raashaati jechuudhaan Oosten reefuu ministeera ittisaa Raashaa Sargee Shohiguu waliin bilbilaan haasa'uu xumuruu isaanii erga beeksisanii booda gaazexeessotaaf ibsa kennaniiru. Erga onkoloolessaa as hoogganoota ittisaa lamaan gidduutti haasaan bilbilaa isa jalqabaa ta'u aangawoonni kun beeksisanii jiran. Oduun Blinken walitti dhufeenya biyyoota lamanii isa sababa wal waraansa waggoottan lamaa fi kaaba Itoophiyaa keessatti taasifamaa turee fi lubbuu namootanii 500,000 ol galaafateen kan ka'e laafee ture deebisanii jabeessuudhaa fi aangawoota mootummaa Itoophiyaa wajjiniin mari'atanii turanii
marii isaanii kana keessatti waa'een imaammata ceehumsa haqaatii fi waa'een itti gaafatamummaa dhumiinsa raawwatame dhimma ijoo akka ture gabaasni Sindiiseen qopheessite ibsee jira. Dabalanni gabaasa kanaa kunuuti waliin caqasu. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken yommuu hanga'oota mootummaa Itoophiyaatii fi hanga'oota Tigraay waliin Finfinneetti wal arganii mari'atan sirni bunaa aadaa Itoophiyaa jalqaba gaarii ture. Gareewwan hunduu wal waraansa hamaa waggoottan lamaa fi taasifame keessaa ba'anii walitti dhufeenya isaanii deebisanii jabeessuudhaaf ni barbaadu. Bilinken lubbuu namoottan darbee fi namoottan hedduu dandamannaarra jiran yaaduudhaaf yeroo muraasa fudhatan. The conflict was absolutely devastating. Hundreds of thousands killed. Widespread sexual violence. Dhugumatti walitti bu'iinsichi badiinsa ture. Kan kuma dhibbatti lakkaa'amanu du'aniiru. Okkorri saalaa bal'ina qabu dubartoota irratti raawwateera. Miiliyoononni mana isaanii gad lakkisanii baqachuudhaaf dirqamaniiru. Hedduun nyaata, dawaa fi qoricha barbaachaa turan. Hospitaalonni, manoottan barumsaa, dhaabbileen daldalaa meeshaalee waraanaatiin barbadaa'aniiru. Lubbuu baraaruudhaaf jireenya jijjiiruudhaaf waliigalteen diinummaa dhaabuu bu'aansaa guddaadha. Qawween calliseera. Akkuma wal waraansii dhaabbateen sarbiinsi mirga namoomaa hir'ateera jedhan Bilinken. Hoggantoonni Afrikaa muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmedii fi hoggantoonni Tigraay waliigaltee diinummaa dhaabuu ji'a sadaasaa keessa taasifamee fi isa Yuunaayitid Isteetsiin deeggaramee fi akka galataa qaban dubbatan Bilinken. Bilinken oduu gammachiisaa biraas ibsaniiru. Yuunaayitid Isteets gargaarsa Itoophiyaaf taasifamu keessaa bakka guddaa akka qabdu himan. Today, I announced an additional $331 million in emergency food and humanitarian assistance. Har'a lammiilee Itoophiyaa miiliyoonatti lakkaa'aman warreen walitti bu'iinsaa fi hongeedhaan miidhamanii fi nyaata atattamaa fi akkasumas gargaarsa namoomaatiif kan oolu gargaarsa dabalataa doolaara miiliyoonii 300 fi miiliyoonii 31 kennuudhaaf murteessuu keenyaan ibsaa jedhan. Ogeessi VOA'tti dubbatan tokko waan hunda bakka isaatti deebisuun waan yeroo fudhatuu fi waan battalatti guutamu akka hin taane dubbatan. Garuu Yuunaayitid Isteetsi gargaarsaa fi bakka addaa qabdi jedhaniiru. Joosef Siigal Yuunivarsiitii Ittisa Biyyaalessaatti wiirtuu qo'annoo tarsiimoo Afrikaa irraa akkana jedhu. And I think that's where the United States has a very critical role to play as a trusted actor, as a guarantor. Yuunaayitid Isteets akka garee amantaa qabduutti akka waabiitti bakki sun bakka isheen gahee murteessaa itti taphattu natti fakkaata. Yommuu gareewwan lammanuu fuulduratti tarkaanfachaa jiran kanatti dantaan lammiilee Tigraay hubatamaa akka jiru mirkaneessuun ni danda'ama. Birmadummaanii fi dantaan Itoophiyaas akka kabajamu mirkaneessuun ni danda'a jedhan. Ogeettiin biraa VOA'tti dubbatanii Abiyyi Ahmed walitti dhufeenya Yuunaayitid Isteetsii wajjin jiru deebisanii arguudhaaf akka barbaadan dubbatu. Sagantaa daldala bilisaa dabalatee garuu akeekkachiisa qabu. Saaraa Yaagarii Washington DC'tti daayirikteera dhaabbata Human Rights Watch akkana jedhu. What he has been doing is downplaying the atrocities that have occurred by all warring parties, but also his own. Kanaafuu wanti inni hojjechaa ture hammeenya qaamota waraanaa hundaan raawwatame kan isaanis qajeelfama mataa isaatiin iddoowwan akka Tigraay keessatti raawwatame xiqqeessuudha. Kanaafuu gargaarsa dinagdee Yuunaayitid Isteets irraa argachuu barbaada. Daldala bilisaa qabaachuuf, daldala gara Itoophiyaatti deebisuuf michoowwan biroo naannoo addunyaa jiraniif arjoomtonni fedhii akka qabaatan gochuuf yaalaa jira. Yuunaayitid Isteets Itoophiyaadhaaf maaliif barbaachisaa taate? Vaandaa Feelbaa Biraawun wiirtuu Istiroot Taalbootiin isa nageenya tarsiimoo fi teknooloojii isa Biruukiliin Niiwuorkitti argamu irraa gaaffii Kaarool Vaaldaamiin VOA irraa dhiyaatee fi deebii kennanii jiru. It's a very large, populous country with a hefty military force in the Horn of Africa and has been for 2 decades a U.S. principal ally in counterterrorism. Gaanfa Afrikaa keessatti biyya uummata hedduu fi humna waraanaa qabdudha. Waggoota 12 michuu Yuunaayitid Isteets ta'uudhaan dhimma shororkeessummaa kutaa sanaa irratti hojjattee jirti. Sun ammas waan hin jirre miti. Duula Al-Shabaab irratti gaggeeffamu keessatti qooda barbaachisaa qabdi. Itoophiyaan gara fuula duraatti loltoota ishee gara Soomaaliyaatti ni ergiti jennee eegna. Kanaaf ajandaan shororkeessummaa ajandaa akkaan barbaachisaadha. Lammaffaan dhimma barbaachisaa Yuunaayitid Isteets hubatte tasgabbii dhabiinsa Itoophiyaa keessaa kan naannoo Tigraay sana qofa akka hin taanedha. Dhimmi dhoowuu danda'u guddaan naannolee biyyattii adda addaa keessa jira. Rakkoo hamaa wal waraansi Tigraay keessatti gaggeeffame hordofsiise
Oromiyaa keessatti wal waraansi yoo babal'ate. Kana malees waa'ee dhimma Amaaraa hunduu furmaatarraa fagoo jiru. Sadaffaa tasgabbii dhabiinsa Oromiyaa keessaa sirnaan dhimma ajandaarra jirudha. Wal waraansi Oromiyaa fi kutaalee biyyattii kabiroo keessatti ka'uu mala. Dhimmi biraan immoo Chaayinaan Afrikaa keessatti mul'ataa deemuun Yuunaayitid Isteetsiin yaaddessee jira. Blinken nagaan bu'uu isaa Itoophiyaan karaa sirrii irra jiraachuu ishee ibsanii jiru. Yuunaayitid Isteets hawwii ishee ibsiteetti. Garuu yeroo ammaa kana waa'ee sagantaa daldalaa Yuunaayitid Isteets deebisanii simachuudhaaf qophii miti. Jedha gabaasni CNBC'n daawwannaa ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Antoonii Blinken Itoophiyaatti taasisanii ilaalchisuudhaan qopheessite. Hayyee hordoftoota keenya qophiin keenya ittaanus waa'ee dhuma daawwannaa Antoonii Blinken kan ilaallatudha. Daawwannaa kana ilaalchisee akka yaadanuuf kennan namoo daandii hayyuu falaasama siyaasaa Dr. Alamaayyoo Birruu as Yuunaayitid Isteets irraa affeeree jira. Waliin na caqasu. Dr. Alamaayyoo ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Antoonii Blinken daawwannaa biyyoota Afrikaa lamatti fuuleffate gidduu kana geggeessanii jiru. Itoophiyaa fi Nijeritti kan fuuleffate jechuudha. Kaleessa immoo Itoophiyaadha kan isaan oolanii. Maaliif Itoophiyaa fi Nijeritti fuuleffatan? Maaliif Afrikaatti fuuleffatan jechuun gaarii natti fakkaata. Bara Cold War ni jedhamu yookiin immoo waraansa qorraa ni jedhamu sun bakka dhaabbateetii jalqabee addunyaan hundumtuu gar tokkotti diriirtee humna Ameerikaa jalatti diriirtee waan jiraachaa turtee fi warri Ameerikaa fuula isaanii gara Awurooppaa fi gara Eeshiyaatti xiyyeeffatanii Afrikaa ofirraa faccisanii gatanii turan sana booda. Kanarraa kan ka'e gaafa globalizimiin guddatee warri akka Chaayinaa fa'aa kun ekonomiin isaanii ol ka'uu jalqabu Afrikaan kun harka eenyuu akka hin jirre hubatanii achirratti xiyyeeffatanii jechaadha dippiloomaasii isaanii. Kanarraa kan ka'e sochii ekonomii sochii siyaasaa baay'ee adda addaa faana bu'anii Afrikaa harka galfachaa jiru. Inni kun Ameerikaas haa ta'u Awurooppaa guutummaadhaan rifachiisee gaabbisiisee jira. Kanaaf Afrikaa ofitti deebisanii mo'achuudhaaf carraaqaa jirru. Blinken eegashoomaniiti si arfaffaa isaanii deemuu isaaniidha Afrikaatti. Afrikaa keessaa immoo maaliif Itoophiyaa fi Niijer ta'e? Ani Itoophiyaa irratti dubbadhee natti wayyaa. Itoophiyaan egaa akkuma beeknu yeroo waggaa lama kana keessatti waraansa siivil waarii guddaa adeemsisaa waan turtee fi isa kana fedhii Ameerikaa waan fudhachuu diddeef hariiroon Ameerikaadhaa fi Itoophiyaa hedduu jiru akka maletti badee ture. Kanaaf araarri akka inni ta'uu dhiibbaa guddaa gochaa turte Ameerikaaniin economic leverage isheedhaan dhiibbaa guddaa gochaa turte. Dhiibbaan kun immoo akka hojiirra bu'u humna haaraa laachuudhaaf faana bu'uudhaaf jechaadha Itoophiyaa irratti xiyyeeffatanii jedhee yaada. Daawwannaa isaanii Itoophiyaa keessatti geggeessan kanarratti marii aangawoota waliin geggeessan kanarratti dubbiin ijoon waliigaltee nageenyaa TPLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti mallatteessametti kan fuuleffate ture. Achi keessatti jechoonni isaan gajjabeessanii kaasaa turanii itti gaafatamummaaf murtii haqaa ce'umsaa ka jedhudha. Maal jechuudha kuni maaliif kanatti fuuleffatan? Hayyoon ilaalcha kana peace and stability jedhan. Nagaa fi tasgabbii jechaadha. Isa kana irratti keessumaa kan isaanii ija isaanii guutuu irra keewwatanii dubbatanii amma yoo ta'e naannoo sanatti haqni namaa dhiitamaa jira, dimbarri Tigraay tuqamaa jira jedhanii kan Eertiraan ammayyuu qooda fudhachaa jirti. Humnoonni Amaaraa biyya Tigraay kan jedhamu sana keessa ammayyuu jiru. Kanaaf inni kun dhuma argachuutu isaaf qaba araarri kun bu'uudhaaf jechuudhaanidha. Hansaan irratti dubbachaa turan inni guddaan isa kana. Murtii haqaa ce'umsaa inni isaan jedhan Dr. Alamaayyoo. Murtii yookiin transitional justice jedhanii himatan kun mootummaarraa mootummaatti ce'umsatu hin ta'iin waraansa kana keessatti haqni ilma namummaa akka malee dhiitamee jira. Isa kanaaf itti gaafatamummaan jiraachuutu isaaf qaba. Inni kun immoo qoratamuutu isatti jira kan jedhu dhaabbi cimaa godhattee jirti Ameerikaan. Isa kanaadha transitional justice jedha. Accountability godhamuutu isaaf qaba kan jedhu. Haa ta'u karaa mootummaa Itoophiyaa wanta kanaa karaa United Nations keessa yeroo baay'eetti dhiyaatee mootummaan Itoophiyaa kanaaf
fedhii guddaa argisiistee hin jirtu. Maaliif itti gaafatamummaan kun yoo dhufe mootummaan Itoophiyaa guutummaadhaan seera addunyaa keessatti dhiyaachuudhaaf dirqamuu waan maluuf kanarraa of qusachuudhaaf yaalaa jiru. Isa kana akka hojiirra oolu kan Ameerikaan amma itti jala murtee cimsitee isa gaaffii Yuunaayitid Neeshiniin kaase kana. Haasawa isaanii kaleessaa keessatti Blinken haalli Oromiyaa keessaa kan isaan yaaddesse ta'uu wal dhibdeen karaa marii furamuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii jiran. Kanoo akkamitti ilaaltu Dooktar Alamaayyoo? Dhugaa kuni dubbii ijoo itti deemanii hin ta'in malee haala Oromiyaa keessaas nagaadhaa fi dimokiraasiidhaan hiikamutu isaaf qaba kan jedhu dhaabbii fudhatanii kana ergaa kana muummichaaf dabarsanii jiru. Haalli Oromiyaa jedhamu kun garuu maal akka inni ta'e keessatti ibsanii waan himan hin qaban. Waraansa Oromiyaa keessa adeemu haa ta'u, mirga ala namaa dhiitamuu bal'inaan Oromiyaa keessa adeemu kana haa ta'u, lola ummatoota adda addaa hedduu jiru haa ta'u maal akka ta'e sirriitti waan ibsanii hin qabanii. Xiyyeeffannaa guddaa akka laanneef kuntu waan argisiisu natti fakkaata. Dooktar Alamaayyoo, walumaa galatti daawwannaa Antooni Bilinken Itoophiyaatti taasisan kanaan haalli jiru ammam gara fuulduraatti tarkaanfachuu danda'a jettanii yaaddu? Mootummaan Itoophiyaa ammam daawwannaa isaanii kanaa akka dhimma ijootti fudhatee gaaffii dhiyaataa jiru kan hojiirra oolchuudhaaf kutataadha jettanii yaaddu? Kun egaa humna Ameerikaa dinagdeedha. Kanaan duras dinagdee gargaarsa irraa dhaaburraa kan ka'e nigdiima African Growth and Opportunity Act kan jedhamu sana keessaallee Itoophiyaan moggaatti dhiiburraa kan ka'e mootummaan Itoophiyaa hanni dirqamee araara kana keessa gale. Kanaaf amma kaleessallee Blinken gargaarsa doolaara miliyoona 331 gargaarsa ala namummaaf nan laata jedhu. Kanatu mootummaan kun utuu hin jaallatin dirqamee jechaadha fedhii Ameerikaa hojiirra oolchuu irratti jira jedhee yaada. Garuu akkasuma jennu isa transitional just accountability jedhamu kanas fudhatanii hundumaa hojii isaarra oolchuu jechuudhaaf garuu narakkisaa jechuudha. Nagaan keessuma Tigraayiidhaaf mootummaa Itoophiyaa hedduutti ijaaramuu isaaf qabu harkaanfii guddaa adeemee jira. Umura hin godhata jedheen abdadha. Haala jirurraa ta'ee ilaalu. Kun jechuun garuu rakkoon biyya sana guutuu walumaa walumatti hiikama jechuu ta'uu dhiisuu danda'a. Hayyuu falaasama siyaasaa Dooktar Alamaayyoo Birruu ibsa kennitaniif guddaan sin galatoomsadha. Isinis galatoomaa carraa kana kennuu keessaniif. Ayyee qophiin keenyattaan qophii torbanii fayyaadha. Qophii har'aa keessatti isa kan torban darbe waa'ee dhimma haadholii irratti jaallanneen Dooktar Asaffaa Simeetii wajjiniin gooteedha. Gaaffii jaallannee irraa jalqabne